morning, good evening, good afternoon, Oromo gang. Yeah, just check out the Oromo music, Oromo videos, which is amazing. Traditional dance, shaking more of your shoulders. Do what you want to do in this music. I've been reacting to Oromo music lately, and thank you so much for those who turn up and watch my videos. Please, I want you to watch my videos so much and like. Anytime you like the video, it means a lot. Even if you don't subscribe, but like or share or do something, comment, do anything. But most importantly, subscribe. Let's go into this. Jira jirtu akkam hordoftoota keenya nagaa fayyaa jirtu hundi keessanuu nagaa keessanii nageenyi bakka jirtu isinii ga'u namni argaa jirtan sirba Yosan Getahun sadii obsa jedhu react godhe YouTuber Rwandaati. YouTuber Rwanda nama beekamaadha. Egaa sirba Yosan react godhe kana yaadota garaagaraa kennaara. Mee reaction namoonni kenna baay'ee reaction kana irratti kennu irratti baay'ee ganama muuxannoo hin qabnu. Haa ta'u malee yaada inni kennaa yeroo amma kana irratti mee wajjumaan dhageeffannaa hordofu. Yosan Getahun Bosa. New Oromo music in Ethiopia. Yeah, you ready, guys? Let's go. Robsa. The horse that look catch. Why they are always sticks, they are always guns, they are always is so aggressive when you listen to Oromo or some Maaliif yeroo maraa ulee qabatanii stick maaliif immoo gan meeshaa waraanaa qabatanii Oromoo muuziqaa irratti yeroo maraa maaliif qabatanii jedhee gaafataara. music. Why? And by the way, this YouTuber is very amazing person. Hordofaa tan ta'e baay'ee nama jabaadha. Yaalaa ture dubbisaa ture Yosan Getahun kan jedhu Yosan Getahun obsa kan obsa jedhee yaalaa ture jecha obsaa ture. Egaa baay'ee namatti tola. Is very committed. Afaan bakkuma garaayyuu haa ta'u nan jaaladha ture. Waan barbaadde illee jedhaa komentii barreessaa subscribe gochuu baadha. Waan barbaaddanis jedha. Annan jaaladha yaada keessa yaada isinitti waan isinitti tolu ibsadha ture. Baay'ee namatti tola haalli
that sounds like raw. It's like pushing him so hard, oh bro. This one. Sagalee isaanii baay'ee humnaan kana baay'ee akka jaalate kan ibsaa jiru baay'ee natti toleera. Thank you so much, Olomian Gang. Thank you so much. I just have to go and like the video. You see, I already subscribed to this channel because I always do some content from here. Wow, that's nice. Aicha sanyii gootaadha. As I speaking correctly. Perfect dubbisee gama dubbiseera waajjiree. Reebicha dhibbeedhaan illee. Wambadeen qabaadha direct. I think there's only one tailor. No, sorry, not one tailor. It's a traditional in Ethiopia that most of the videos are done how to mix with some traditional clothing. Mostly are being told in Ethiopian flag, white, red, green. And I love the shoe. Ooh, this long shoe. In Uganda, we have an artist called Khalifa Agana. And he's only wearing this kind of shoes. So when I see this, I laugh out loud. Baay'ee natti toleedha. Deebiillee immoo sirboonni baay'een isaanii sirboonni Oromoodha. Uffata aadaa akka qaban, waan aadaa of keessaa akka qaban, uffata aadaa akka qaban ibsa. Baay'ee natti tolee akka jiru, baay'ee isin jaaladha ani sirbicha akka baay'ee tolee ibsaara. Even caammaa kanallee isaa harka immoo jeggoo hidhiitti argee caammaa kana baay'ee jaaladha. Kophee ofirraa godhateeru jecha.
Akani taatu milal. My Joy is good person. He is very good person. Personality to speak the reality. Why no makari na namat salaan itirakti ko te. Amazing. Amazing. Thank you so much. Ajaib, Thank you so ajaib. much Galato for those dara. who's still watching until now. You're doing great. That's what Ayye sinillee galatomaadha. Hangamaan wajjin turuu keessaniif Ugaandicha sirba Oromoo react godhillee ilaalleerra galatuma fayyaanuu ta'a. I do. I love something new. I love some other country stuff, especially music. And when you look at this kind of music, I think Ethiopians speak different languages, but I think most of them can communicate to most of them. So I see so many views from this side, so many views from this side myself. That's cool. I love it. I know one day I'll learn the language, but I don't know what to learn because there's Amharic, there's Tigray, there's Oromo, there's a lot, but Akka akka baradhuun I love it. beekadha. Thank you so much. Akka jiree See you in the next Oromoo video. Give me promotion. fayyaa ta'a. Bye. Subscribe. Ayye nagaan nu tura.